Ofiifu Sumayyaa yaadeera. Sumayyaan irra dhufteetti baga nagaan dhufte Sumeeks. Ayyuu bayaachoo jette har'a maqaa Ayyuu jijjiirte akka dhufte dhageessaniittu. Ayyuu Ayyuu barakiinaarraa Ayyuu bayaachoo. Ayyuu bayaachoo jechuun bayaachoo bayaachoo Ayyuu jedhi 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 bakka isa isheen nama rurrukuttu kana isa isheen nama reebdu kanaafi Ayyuu bayaachoo jechaa dhufte jechuudha. Ayyuun sirrii gootee itti dhageessaniittu. Baga tumtee itti, baga qaxaqqaxxe, baga tumtee ana sirratti isheen deeggaraa baga tumtee. Sababni isaas osoo ana ta'eeyyuu itti osoo ana ta'eeyyuu amma anatu fuudhame ta'e anatu fuudhame ta'e ayyuutu immoo bade ayyuutu immoo bade ta'e osoon argeeyyuu argeera hin jedhu haa baddu bakka haa baddu maaliif hin dubbadha akka isheen dhuftee lammaffaa jiraattu maaliif hin barbaada haa baddu kanaafuu ayyuunis Sumayyaan jechuudha akka an argamu akka ani deebi'u hin barbaadu maaliif barbaaddi reeyyu masaanuun jette tokko darbee darbee kanii kanii bakka gaarii ta'an darbee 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 yoo ta'e malee masaanuun kamillee yoo lammata dhuftee ishee dura akka hiikamtu yookaas isheen dura akka baddu akka dhiisamtu gooteetu ofiishii jireenyichatti bal'ifattee jiraatti malee ishee dura haa jiraattu ishee duraa wajjin hin jiraadha ishee duraa deebisi kan jettu hin jirtu. Kasintu aan du'ette meeqa keessa tokko garuu argamuu dandeessi. So nagaan isiniif haa ta'u garuu nagaa isin gaafadheera kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa haa ta'u baga jiraattan baga har'a geessanii laayikii gochuun egaa dirqamadha lama ta'anii viidiyoo hojjechaa irra argitanitti mitiire. As taa'aa jira bara naffooshaan as jira. Lama ta'anii dalagaa irra viidiyoo laayikii nama lamaa gootu laayikii nama tokkoo miti jira keenya. Innaa Sumayyaanii jechuudha. Ani yeroo gaarii baganii sirraa tagalaaggale. Yeroo gaarii bagan sirraa hiikame. Yeroo gaarii bagan sirraa fagaadhe. Sa'idooni hin jedhaa itti Sa'idoon dhugumayyuu hin jedhaa. Dingata harkaa baheetu malee Sa'idoon Sumayyaa Sumayyaa iddoo isheen jirtu natti himaa. Sinin fuudha hin jedhaa itti bara. Ishee jedhe Sa'idoon hin jedhaa. Sumayyaa iddoo isheen jirtu na beeksisna. Sinin fuudha hin jedhaa. Mucattiinis akkas hin jennere indaam Sa'idoonii sadaffaan si fuudha iyyuu naan jedheera hin jenne beezaan sun kanarraa kaatee akkas jettee jechuudha isheen. Na baga tumtee baga tumtee ayyuudhaa fi sirriidhuma tumuun ishii akka akka ilaalamutti sirriidha tumtee ari'uun ishiiyyuu. Sumayyaan akka hin argamneef Sumayyaan akka hin deebineef tumteema ari'uu qabdi. Isheen jette Sa'idoo iyyuu reebdeetti qaxaqqaxxeetti garuu viidiyoo isaa sodaataniitu viidiyoo isaa sodaatanii oskanii viidiyoo sodaatanii kaa malee yoona isheen Sa'idoo iyyuu qaxaqqaxxee Sa'idoo iyyuu hin reebdi reebdeetti. Waa malee miti kan akkatti qabattoodhaanii ishee tumee kan zim jettee dhiiste. Waa malee miti. Yoona isheenis Sa'idoo illee tumteetti akkuma biyya tumtu kana. Yeroon akkatti ilaalu ayyuun kun gowwaa natti yawwaa jechuun gowwaa miti. Yawwaa jechuun garraamiidha mitiirre. Yawwaa yawwaa jechuun gowwaa miti. Garraamiidha. Garuu qawusiidha jette. Akkana garraamattu illee qawusiidha mootii. Yaada naannessitee ilaaluu hin beektu. Dubbii tokko duubaa fuuldura gaggaragalchitee ilaaluu hin beektu. Bayaachoo wayiiti namumatti dhufe jettee jettee geggeessiti tumtee tumtee geggeessiti. Kanaafuu amma kan hafee ana bichaadha. Utuu ana hafee immoo jettee akkatti na kukkutee lafa waan na keessu natti fakkaata. Akkasuma jettee jechuudha. Osoo ana argite immoo waan na kukkuttee lafa na keessu natti fakkaata. Kanaafuu anallee hin argitus yoomillee hin argitu ani akka faniitti dhufee gaafan barbaade reakshinii isinitti hojjedha gaafan barbaade cal jedheen ijoollee koo faana jiraadha. Na Inni kan biraa maayitti erga Sa'idoodhaaf akka kana taata ta'ee, Sa'idoodhaaf erga hamma kana hundumaa taata ta'eeti, maaliif hin deessuufi? Yoo deesse illee xinnoo ishii wayyataa, dahiiti mucaa dahii fi Sa'idoodhaaf. Hamma kana kan waa'ee Sa'idootiif karaa nama Sa'idoo dhufe tokko waa'ee Sa'idoo dubbate, waan kamillee dubbate, akkana kan qaxaqqaxxu dahii feettee. Kan biraa immoo yeroo isaan dhuma irratti piraankii si goonee, yaada kee ilaaluu fi piraankii si goonee siin jedhanii, ati YouTuberii taateetta, si ati YouTubera, Sa'idoon illee si hojjechiisa YouTubera. Kana hunda keessatti akkamitti hin shakkitu? Namni tokko dhufee yoo waan tokko siin jedhee si gaafatu maa hin shakkitu? Xinnoo mashii harka ol fudhachuurra, viidiyoo na waraabamaa jira laata? Piraankiin na godhamaa jira laata? Sobaa laata? Jettee hin shakkituyyuu. Irra deddeebitee illee hin gaafattuyyuu. Nama hundumaatti harka kan fudhattu jetteeni, garuu badhaasni si jala darbeetteen. Kan biraamu badhaasni yookaan baajaajii yookaan iPhoneii tokko maal ture waan ta'e, badhaasa sadii wayii agarsiiste, badhaasni si jala darbe. Silaa tole jettee hin badhaafamti ka otoo ishii bakka Sa'idoo hin agarsiisnaa jettee beezaa sana faana walii galtee, okay, rakkoon qabu, Sumayyaa haa argatu ijoollisaa faana, maal rakkoo qabaree? Inni iyyuu jara barbaadaa jira, dadhabbii isaa keessaa haa ba'u mee jara argatee. Atuu atuyyuu kan iddoo isheen jirtu akka carraa iddoo sana dhaqxee, bakka sana hiriyaa kee gaafachuudhaaf dhaqxee, dubbisuudhaaf dhaqxee, Sumayyaa iddoo sanatti argite, mana lama kireeffatte, kutaa lama kireeffatte akka isheen jirtu haasofte argite. Galatoo miti kan ammoo itti yaaduun keeyyuu baay'ee bareedaadha jettee, okay jedhanii Sa'idoo geessaniiru ta'e, Ayyuun badhaasa qabdi turte sila akka piraankii sana, akka yaada sanaatti. Garuu Ayyuun badhaasa siin arganne, biyyas chamachamte lafa keessee jechuudha. Silaa jette Sumayyaan akkamitti na simachuuf silaa dhugaa ta'ee dhufte? Osoo dubbiin kun dhugaa ta'e, nayyuu argiteetti ta'e, mucayyoon akkam jettee dhuftee na simachuufi? Akkam jettee dhufuufidha itti Sayidoodha? Akkam jettee dhufuuf yaadde silaayyuu jetteerti jechuudha. Kanaala waan ala waan haasofte natti fakkaatu, reactionii baay'eedha. Viidiyoo isaanii ma reactionii godhaa turte baay'inaanii. Busy ta'eetiin badeen jira jettee jirti. Haala mijeeffannaarra jirti. Kanaaf baddee. Kana fakkaata isiniin jedha ga'anii, wanti dabale tokkollee hin qabu, achumarraan fide hundasaa.